قبل. فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا obboleeyyan Yuusuf ni jedhan yasriq jechuun dhugaadha yoonii fatees jaan jee. قد سرق. Yasriq jechuun mucaan kun yoo hatees jechuun gurbaan kun yoonii fatees jechuudha. Faqad saraka dhugaa hateeti jira jaan jee. Obboleessi isaaf ta'e tokkoos hateeti jira jaan jee. Ammaan duratti hatee jechuudha ammaan duratti zaman ammaan duraa keessatti duuba gaa hatee jira jaan jee obboleessu. Li'annahu qad saraka sanaman jechuudha duuba gaammallee lijaddatii jedhan. Gartee duuba gaammallee akkaayoo isaa tajiyaa haadhaatu mana keessatti gartee duuba gaa waan gabbartu qaba jedhan. Sani jalaa fuudhee darbe. Hogguu sani gartee duuba gaammallee Yuusufii jalaa hate jedhanii gaa tanumaan eeybeysan jechuudha. Qaaluu jechuun ni jaan obboleeyyan Yuusuf yasriq jechuun gurbaan kun yoo hatees faqad saraqa dhugaa hatee jira. Akhun lahu obboleessi isaaf ta'e tokko hatee jira. Ammaan duratti isaan duratti duuba gaa hatee jira. Hanniti aaduma warra kanaa jaan jee. Aaduma ilmaan jaartii tanaa jaan jechuudha. Aaduma ilmaan jaartii tanaati. Ilmaan masaanuudhaati waliin fedhaniimi. Aaduma duuba gaa ilmaan jaartii tanaati jechuun agartee karuma tokko deemanii jaan jee. Faasarrahaa jechuun jecha tokko gadi qabate jee. Yuusuf jechuun Yuusuf jecha tokko qaqqabate isaanirraa jee. Fi nafsii lubbuu isaa keessa qaqqabate duuba gaa jecha tokko dubbate jee. Walam yubdihaa jecha san duuba gaa Yuusuf hin mul'ifne. Lahum jechuun isaanitti hin mul'ifne jechuudha kabajaa keessummaadhaatiif jechatti hin mul'isin jee. Keessummaan nama arrabsituus waan arrabsanii. Hayyee. Eega qaala. Kunoo kalimaan sun tanumaa faasarraatu Yuusuf tan jenne tan Yuusuf suuta jee tanaati. Qaala Yuusuf ni je qalbii isaa keessatti jee. Antum sharrun isiniitu irra hamoodha jee. Makaanan jihaa bootaatiin irra hamoodha Yuusuf waan gartee Rabbiin jibbu darbe. Isin ammoo gartee duuba gaammallee kunoo waan lubbuu Rabbiin haraam godhe darbitanii isiniitu irra hamoodha jee. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa wallaahu a'lamu jechuun Rabbiin ni beeka jee. Rabbiitu beeka Rabbiin namayyurra beeka ammoo jee bimaa tasifuuna waan isin jettan kana jee obboleessu. Waan isin jettan kana Rabbiitu beeka jechuudha kaanan hatee fi kaanan hatinis Rabbiitu duuba gaammallee beeka jeetu se jee. Qaaluu duuba gaa isaan ni jaan jee. Yaa ayyuhal aziizu yaa mooticha kana na jaan jechuudha gaammaan tana. Mucaan kun kan kanaati aaduma isaaniiti tanaafate jedhaniiti. Eega mucaa gartee duba gaa arrabsanii waan oowwa keessa jiru mucaadhatti baafatanii booda amma waywaata deebi'an. Qaaluu ni jaan yaa ayyuhal aziizu jechuun yaa mooticha kana na jaan jee. Inna lahu jechuun mucaa kanaaf ni jira. Aban jechuun abbaadhaa jira jaan jee. Sheekhan jechuun jaarsa ka ta'e jechuudha. Kabiiran jechuun dullacha ka ta'e jiraa fi jechuudha jaarsa dullacha. Abbaa jaarsa dullacha ta'e tokko jiraa fi jaan jee. Akkana jennaan dhugaan agartee duuba gaammallee kaammeenya ilmoo isaa tan agartee duuba gaan beeyin. Katti himanii sammeenya isaan fudhanneetu jira. Fakuz jechuun qabadhu jaan jee. Ahadanaa tokko keenya kana qabadhu makaana. Bakka isaa qabadhu nu gabroonfadhu isa nu gallakkisi jaan jee obboleessoo. Nuutu tokkoon keenya gabrummaa fudhatee gartee duuba gaa sibira taa'a. Fakuz ahadanaa makaanahu tokkoo keenya gartee bakka isaa qabadhuuti. Nu gabroonfadhu gabra taanee sibira teenya isa nu gadhiisi jedhani. Innaa naraaka jechuun nuti si garraa. Minal muhsiniina warra gaarii dalagurraa ta'uudha si garraati duuba gaa gaarii nu dalagii isa kana nu gadhiisi jaan jebboleessoo. Ayye. Qaala duuba gaa ni jee kanaan naa Yuusuf ni jee jechuudha gartee daanyichi gartee duuba. Yuusuf ni jeen jechuudha macaadallaahi a'uudhu macaadallaahi. Dubbii kanarraa Rabbitti majanfadha ammoo jee. Annaa kuda nuti qabuurraa Rabbitti majanfadha jee. Min an na'khudha nuti qabuu irraa Rabbittiin majanfadhaa illaa illaa man wajadnaa jechuun nama garre malee jee. Mataa'anaa jechuun meeshaa keenya jee. Isa bira nama meeshaa keenya garre malee qabuurraa Rabbittiin majanfadha jee. An nama zaalimaa miti jechuudhaaf deema. Innaa jechuun nuti immoo jee. Idan jechuun yoggaa nama gartee badiin qabne bira qabne duuba gabra godhanne lazaalimuuna jechuun lubbuu teenya miidhoodhaa miti jee obboleessu. Yookaan lazaalimuuna nama miidhoodhaa miti jechuun zaalima taanaa miti jee. Akkana jee jalaa didee falammas ta'e asuu jechuun yogguma garaa muratan obboleeyyan Yuusuf jee. Minuu jechuun min talkiisi akhiihim obboleeysa isaanii baasuurraa yogguma garaa muratan jee. Khalasuu jechuun achi waliin bahan jee. Najiyyan jechuun kamataa walii najiyyan khalasuu achi bahan jechuudha najiyyan kamataa waliin bahan haala ta'aniin achi bahan jee. Qaala kabiiruhum jechuun guddaan isaanii ni jee hoggaa mataa waliin bahan sun. Hoggaa mataa waliin bahan sun guddaan isaanii ni jee jee. Alam ta'lamuu jechuun sa isin hin beeyne jee. Anna abaakum jechuun abbaan keeysanii. Qad akhadha alaykum isin irra ni qabeen beeyne hijeen jee. Muusiqan jechuun ahdii min Allaahi. Rabbi irraa ta'e duuba gaaf ahdii maqaa Rabbiitiin ta'e isin irra qabee san beeyne hijee. Ammaan duratti odoo biraan deemin duuba gaammallee ahdii maqaa Rabbiitiin ta'e sani isin irra qabeen beeyne hijee. Min qablu jechuun ammaan duratti odoo gandaan deemin jee. Maal jentan? Wa min qablu jikaa boleessa. Haaya kanannaan dhugaa dhagartee duuba gaammallee. Haaya kanaan anna abaakum alam ta'lamuu sa isin hin beeyne anna abaakum. Abbaan keessan qad akhadha alaykum isin irra qabeen beeyne muusiqan adii min Allaahi. Maqaa Rabbiitiin ta'e isin irra qabee sa isin hin beeyne jee. Wa min qablu jechuun asiin duratti asiin durattis jee. Maa farrattum jechuun hisaabaa bahuu keessan hoon beeyne hijeen jee. Yuusuf keessatti hisaabaa bahuu keessan hin beeyne maa masdariyyaa gooteeti akkas jettaanii jee. Falan akkana jennaan dhugaadha badiin teessan guddoodha. Gaafa kaaniis deemtanii Yuusuf akkas gootanii galtanii har'aas gurbaa bachiiftanii bakki itti galtan hin jirtu jeen gaabboleessu. Falan abraha al-arda jechuun an biyya Misraa tanaan deemu jee. Hattaa yaadana lii jechuun dhugaadha hamma naa hayyama godhee galinaan ju'utti hin deemu jee. Abbaan kiyya amma hayyama naa godhee galinaan ju'utti biyya tanaa an hin deemu jee. Yahkum Allahu lii jechuun yookaan hamma Rabbiin naa murteessutti jechuudha. Hamma Rabbiin murtii takkaan na galchutti duuba gaammallee ani duuba asiin deemu jee. Hangaan obboleessa kiyya duuba gaa fuudhee galuun itti asiin deemu jee obboleessa. Gurbaan kun ka gartee duuba gaa gaafa kaa Yuusuf hin ajjeesinaadhaa boolla darbaa jee sanii jedhan. Kana jedhanii gaa nassi akkas jettullee waan garre. Haayye. Wahuwa jechuun dhugaadha oo yahkum Allahu lii jechuun hamma Rabbiin murtii bahina obboleessa kiyyaa naa murteessutti ani hin deemu. Wahuwa jechuun Rabbiin jee khayrul haakimiina irra caalaa warra waa murteessuuti amma naa murteessutti an biyya tanaan galu. Irji'uu jechuun isin deebi'aa jee. Ilaa abiikum gara abbaa keessanii deebi'aa isin firraa galaa jee. Faquuluu ja'aadhaan dhaamsa kiyya naa geessaa jechuudhaaf deemaa. Faquuluu jechuun ja'aadhaan yaa abaanaa yaa abbaa keenyaa. Innamnaka jechuun ilmi kee har'aas ammoo jee. Innamnaka ilmi kee saraqani hate meeshaa mootummaadhaa hateetti qabame. Wamaa shahidnaa nuti duuba gaammallee waa ragaan baanu ja'an jee. Wamaa shahidnaa nuti waa ragaan baanu illaa bimaa calimnaa waan beeyne malee waa ragaan baanu ja'an jee. Akka jennaan wamaa kunnaa nuti waan taane lilghaybi jechuun waan ija teenyarraa fagaate haafidiina jechuun tiisoon taane jaan jebbole. Akka jennaan dhugaan agartee duuba gaammallee kamitti hate eeysaa hate tana waan irraa beeynu hin qabnu jedhaniin jecha. Yoo nu shakkite duuba gaa shakkiin ta durii jiraati. Wasaalil qaryata jechuun dhugaadha. Wasaala halal qaryati warra mandara sanii duuba gaa mallee gaafadhu san odeeffadhu jaaniin jee. Wasaal jechuun gaafadhu alqaryata jechuun alal qaryati warra mandara sanii warra mandara keessa lallabsuun nu godhamte san odeeffadhu jaan wal san odeeffadhu jaan jee. Allatii kunnaa fiihaa jechuun tan nuti hoggaa san keessa taane yoggaa nurra lallaban san tan keessa hoggaa tan allatii jechuun mandarri sunuu kunnaa fiihaa tan yoggaa lallabsuun nu godhamte san keessa taane san gaafadhu ja'aani jee. Akkanaan dhugaadha mallee kanaan naani walciira jechuun shammadduu allatii jechuun shammadduun sunuu jee. Aqbalnaa fiihaa jechuun tan isii keessatti nutis as garagalle nu qofaa miti shammadduu hedduun Misrarraa bitateeya. Nutis tan keessatti wajjiin as garagalle san duuba gaa gaafadhu ja'aadhaani jee. Wa innaa lasaadiquuna nuti tana keessa dhugaa dubbatoodha ja'aadhaani jee obboleessoo. Kunoo dhaamsa kana gartee duuba gaammallee narraatti geessaa jee obboleessoo. Qaala Yaaquub ni jee hogguu jarri galeetti hime duuba gaa ni jee. سولت لكم Bal sawwalat lakum jechuun lakkii isiniif miidhaysite dubbiin waa tanaa miti jee. Lubbuma teeysanii isinii miidhayse jee. Amran jechuun haasawa kana lubbuma teeysanii isinii miidhayse malee waa dubbiin tanaa miti lakkii jee. Fasabrun jamiilun fasabrii sabrun jamiilun jechuun duba gaammallee sabriin tiyya silaahuu sabruma gaariidha jee obboleeyso yogguu hundaa taqdiira rabbiitii waan hin ju'un qabu jee. Asallaahu jechuun rabbiin ni dhugoomsa jee. Ayyaatiyanii jechuun na dhufuu ni dhugoomsa bihim jechuun isaan sadeeniinuu jee. Jamii'an jechuun bakka takkaadhatti natti dhufuu ni dhugoomsa jee obboleeyso. Isaan hunda duuba gaa Yuusuf dur du'e kan jettan sanii fi ilma boodanii hate jettan kanaa fi kan galu je'ee didees hunda bakka takkaadhattiin bakka takkaadhatti rabbiin nattiin dhufuu ni dhugoomsa rabbiin jee. Innahu jechuun bar rabbiin kiyya jee. Wal aliimu jechuun isa beekaa ta'e haala haala kiyya ka beekaa ta'e jee. Alhakiimu jechuun dhugaadha isa ogeessa ta'e jechuudha murtii isaa keessa akka ogeessa ta'e akkaan an jiruus ni beekaati hunda bakka takkaadhatti gartee naa fiduu ni dhugoomsa jee obboleessoo hayya. تولى عنهم Watawallaa garagale anhum jechuun dhugaadha ilmaa ormasaa orma ergaa fide kanarraa garagale jee. Orma dhaamsa fide kanarraa garagale nabi Yaquub garagalee waqaala ni jee. يا أسفا Yaa asafaa jechuun wayyaa sheenaatoo jee. Yuusuf irratti wayyaa sheenaatoo jechuudha kanaa miti. Kaboodaa kanaa miti Yuusuf duraarrattuu wayyaa sheenaatoo jee. Akkanaan dhugaadha wabyaddat jechuun ammallee ni addaatte jee. Ijji isaa lamaan ni addaatte. Min alhuzni jechuun yaada Yuusufiif jecha addaatte jee odoo yaada Yuusuf yaadee booyuuti addaatte jee. هو كظيم فهو كظيم إني yaada guutamaadha yeroo hundaa'uu yaada guutamaadha jee obboleessoo. قالوا Qaaluu duuba gaammallee ni jaanii jechuudha ilmaan Yaaqoob kun ni jaaniin jee. والله Tallaahi rabbi kakannee jaan jee. Tafta'u jechuun dhugaadha laa tafta'u ati hin deemtu jechuudha gartee duuba gaammallee gaa qasama keessatti baada qasamaati laan kun gatamuun beekama jaan afaan arabaa keessatti. Haya kaannaa wayuzafunaa fi umuurin salaasatin. Maal jeeti izaa kaana fi qasam akkana jeen gara boodaatti nazmiin haya naafin gartee duuba gaafii umuurin sala waa sadi keessa gatama jechuudha. Haya akkana jeeni maal jettan? Qaaluu ni jean tallaahi jechuun rabbi kakannee tafta'u laa tafta'u ati waan deemtu jaan jee. Yuusuf dubbachuu tanarraa waan deemtu Yuusuf dubbachuu waan dhiiftu jaan jee. Hattaa takuuna jechuun hamma taatutti Yuusuf dubbachuu waan dhiiftu jaan jee. Haradan jechuun halaakarra dhihaata hamma taatutti jechuudha halaaka dhihaata. Halaaka dhiyaata hamma taatu Yuusuf dubbachuun irraan deemtu jaan jee. Oo takuuna yookaan hamma taatutti hin deemtu. Minal haalikiina warra halaakamee duniyaa irraa galee hamma taatutti Yuusuf waa dubbachuu ati waan dhiiftu jaan jee. Qaala duuba gaa Yacquub ni jee. Innamaa ashkuu jechuun anniin himadha jee. Bathii jechuun dhugaadha yaada kiyya duuba gaa guddaadhaafi jee. Huznii jechuun yaada kiyya xiqqaadhaas niin himadha jee. Ilallaahi jechuun garuma Rabbiittiin himadha ammoo jee obboleesso. Bathii jechuun yaada kiyya guddaa ka Yuusufii fi Kanii Yuusufii yaaddawuufii jechuudha wa huznii yaada kiyya ka boodaa kan mucaan gartee duuba gaa ammallee mucaa boodaa kanaas niin himadha ilallaahi jechuun garuma Rabbiittiin himadha ammoo furmaata isaa Rabbummarraahiin barbaada jee wa a'lamu jechuun anniin beeka wanniniin duuba gaa akkanaan dhugaadha wanniniin Yuusuf dubbachaa ooluuf niin beeka ammoo jee Min Allaahi jechuun Rabbirraa duuba gaaniin beeka jee. Maa laa ta'lamuuna waan isin hin beekneen beekaati tanaaf Yuusuf dubbachuun dhiifne jee obboleessu. Maaliif gartee duuba gaa manaama Yuusuf ka waggaa duraatu wayii fassaramee fiire Yuusuf ni du'etti manaama santu kijiba taaqa manaamni wahayiidha. Akkasi gartee duuba gaa ammallee manaamni gartee wiliidha obboleeyyanuu hundinuu sujuuduufi ta'aniimi. Saniif jecha gartee duuba gaa ammallee waan isin hin beeyneen beeka. Yuusuf kiyya iyyiinii isin nyaanne hin duunee isiini jira jedhe. Ayya tanaadha abdii tanaaf tiifiin gartee Yuusuf dubbachaa oolaa jedhe. Yaa baniyya. Yaa baniyya jechuun dhugaadha gartee duuba gaa inniniis gartee Yuusuf Nama lamaatu gartee duuba gaa ammallee jaalala isaatiin halaakamuu gahe jechuudha. Tokko gartee duuba gaa abbaa isaati sababaa badiitiin. Takka immoo gartee ta lammaffaadhaa qaallittii Aziiz san jechuudha. Imraatul Aziizii san. Sunis hubbi Yuusufiin halaakamuu gahe. Kunis gartee duuba gaa ammallee jaalaluma Yuusufiin halaakamuu gahe jechuudha. Maal jettan wal fakkaatan. Yaa baniyya. Yaa baniyya jechuun yaa ilmaan koo jee. Idhabuu mee deemaatii misruma sanit deebi'aadhaatii jee. Fatahassasuu jechuun barbaadaa min Yuusufa jechuun Yuusufii fi waakii obboleessa isaatiis deemaa naa barbaadaa jee. Tahassusa jechuun naa sussuufaa jechuun funyaan ilaan eessa jira jaa. Suuta suutaan laan quba qal'aa quba qal'inaan naa barbaada'aa jechuun abadan Yuusufuu achi jira. Fatahassasuu jechuun naa barbaadaa min Yuusufa jechuun Yuusufii fi waaqii obboleessa Yuusuf duuba gaammallee naa barbaadaa jee. Walaa tee'asuu garaan muratinaadhaa jee. Min ruuhillaahi rahmata Rabbii irraa garaan muratinaatii naa barbaadaa jee. Innahu mee wahiin isinii himaa innahu sha'aniin jechuudha. Mallee innahu mee wahiin isinii himaa jee. Laa yee'asu waa garaan muratuu jee. Min ruuhillaahi rahmata Rabbii irraa garaan muratu jechuudha furmaata Rabbii irraa garaa waan muratuu jee. Illa alqoomul kaafiruuna warra Rabbi kafre malee garaan muratuutii deemaa naa barbaadaa jee. Yuusuf kiyya ni jira rahmata Rabbii irraa garaan muradhu abadan furmaanni rakkoo kanaa naafi dhufaa jee. Falammaa dakhaluu. Falammaa dakhaluu jechuun yogguma seenan jee. Dacha'anii biyya Misraa dacha'anii yogguma seenan jechuudha. Aleehi jechuun Yuusuf irra yogguma seenan jee. Qaaluu duuba gaani ja'an jee. Yaa ayyuhal aziizu jechuun yaa mooticha kana na ja'an jee. Massanaa jechuun nu tuqe ja'an jee. Warra keenyallee tuqe. Adurru jechuun abaar tuqee jira jaan jee obboleesso deebii lamaan iddoo hangam ta'anii Allahu aalam hayyee wajiinaa jechuun nuti si dhufne jaan jee. Bibidaacatin jechuun meeshaa, bibidaacatin jechuun maallaqa jee. Hojjaatiin hoosa taate ta hedduu qaalii hin ta'in ta'umaa namaan binneeni ta'umaa namaan binneeni dhufne jechuudha jee obbolee. Hangoo mootichi mootiin jaba'aati maallaqni mootichaatiis jaba. Hangoo maatichi laafu maallaqni ni gartee rakkisaadhaa deemu jechuudha. Tanaafuu gartee maallaqni biyya Misraa zaman san keessa jaba. Kan biyya Shaam waan mootummaan isaanii hedduu jabduu hin ta'iniif jecha maallaqa laafa jechuudha. Tanaaf akkana jedhan. Fa'oofi lana alkeeyla jechuun maallaquma hoosa kanaan duuba gaa safarrii nuu guuti jaan jee. Watasaddaqa aleeynaa nurratti illee tola ooli jaan jechuudha. Watasaddaqa aleeynaa nurratti tola ooli jechuudha obboleessa keenya nuu deebisuudhaan Yokaahu duuba gaa ba'aa gaala biraa nuu ida'uudhaan nurratti tola ooli jaan jee. Inna Allaaha bar Rabbiin yajzil mutasaddiqiina jechuun warreen gartee namarratti tola ooluuf Rabbiin galata galcha. Galata saniif jecha nurratti tola ooli ja'aniin jee. Qaala duuba gaa Yuusuf ni jee ammaan tana jee. Hal alimtum sa isin beektuuhi je'anii je'eeni jee. Maa fa'altum waan dalaydan beektuuhi je'een jee. Biyuusufa Yuusufii fi wa akhii obboleessa isaan waan dalaydan sa isin beektuuhi je'eeni jee. Idh antum jaahiluuna yoggaa isin booddee isaanii wallaaloo taatan jechuudha. Yoggaa isin booddee isaanii wallaaloo taatan san duuba gaammallee booddee isaanii wallaaloo hoggaa taatan san duuba gaammallee gaa beektuu jee waan itti dalaydan yookaan idantum jaahiluuna hoggaa isin humaan beeyne san jechuu wallaalaa isin dalaysiise malee isinii miti jechuuf deema xixxaa xuxuu diduuf deema. Qaaluu. Qaaluu duuba gaa ammallee ni jaan jee. Innaka. A innaka jechuun saatummaa nuu la anta Yuusuf. Saatummaa nuu Yuusufii jaaniin jee. Ana Yuusufu. Maa saatummaa nuu Yuusufii jaanii yoggaa obbolee isa fidiya fidaa jettu sa dhiiroo gartee duba gaa maaliif kana fidaa ja'anis shakkiin duraanii ni jirtiimi. A innaka la anta Yuusufu saatummaa nuu Yuusufii jaaniin jee. Qaala ana Yuusuf. Qaala ana Yuusuf ee ani Yuusufi jeen jee. Haadhaa kunoo kuniis akii obboleessa kiyya kaniin ibbira qabe kuniis obboleessa kiyya jeeni jee. Qad manna Allahu aleynaa Rabbiin nurra toloole jechuudha. Eega wal dhabaan addaan fagaanne walin nu deebisuudhaan nurra tolo oole jeen jee. Innahu jechuun fa inna ma'al usri yusran gaa obboleessoo fa inna ma'al usri yusran. Fa inna ba'dal usri eega gartee cinqiidhaati eega rakkoodhaati yusran. Hayya laafintiidhaa jira jechuudha gartee duba gaammallee gaa. Wal usru mahmaa xaalat. Usriin gartee duuba gaammallee rakkoon hanga feetellee haa dhira gartee haa dheerattu. Fa inna ba'daha al-yusru. Isii boodaan abadan gartee duuba gaammallee fa inna ba'daha al-yusra isii boodaan bal'inumaa jira jechuudha. Bal'inaa jira. Umrii isii gabaabdu. Hayyee. Ishtaddii azmatu tanfarijii hayyee qad zaala leeyluki bilbalajii. Hanga feete jabaadhu yaa balaati. Tanfarijii abaduu furmaataa si dhufuudhaa taa'a. Ati qoftiin dachiin qabdu jechuun faraqaa qabdi bakkittooni. Bakkittoon faraqaadha. Hogguu takka rakkoon yoo qubatte. Hogguu taan gartee boodaan bal'inaa itti aanaa hanga feete akka feete ta'ii jeen namtichi. Haaya maal jettan. Innahu. Innahu jechuun bar wahiin isinii himaa. Man yattaqi jechuun namni Rabbii isaa sodaate jee. Wayasbir jechuun ka obsa cinqii isa dhufteef jecha rahmata Rabbii irraa ka garaa hin muratin. Kanuma obse immoo. Fa inna Allaha bar Rabbiin jee. Laa yudiicu jechuun lafan balleeysu jee. Ajra al-muhsinii. Garii warra gammallee dalagaa warra gaarii dalage. Sawaaba warra gaarii dalagee Rabbiin lafan balleeysu jee obboleeysoo. Tanaaf nuu kennee kunoo gartee duba gaa nu gammachiisee waliin nu qabe. Qaaluu ni ja'an jechuudha gartee duba gaammal haasinni kanuma ja'an aslumaahu gartee duba gaa haasinni mahsuuduma guddisa malee ifiinuman guddatu ja'an jechuudha. Haasinni la amma isaan dana Yuusuf jaalala abbaan jaalatu saniif hasadaniiti darban. Darbuun gad darbaan Yuusuf maal taate eela keessa gad darbani. Ol darba taateef jechuudha obboleessoo akkasuma jechuudha. Aadaan Rabbii kanuma deemta abadan namni gadiin si darba jennaan. Hogguu namni gadiin si qaba asiin xiqqeeysa jiru ta Rabbii asiin ol si harkifte. Haya kanuma gubbaa kuteef garta hoggaa ol kuttee hun garta. Haya haya. Akkanaan naan dhugaadha qaaluun ijaan jee. Akkanaan naan dhugaadha tallaahi Rabbi kakanne. Laqad aatharaka Allaahu aleynaa dhugaa Rabbiin nurra si maraxee jechuudha gartee si caalchise nurra si caalchise. Wa in kunnaa jechuun nuti ni taane lakaaxi'iina dogoggoroodha taane ni dogoggorre nuti gartee karaa maleedha deemne. Wa in kunnaa yookaan nuti ni taane lakaaxi'iina diliyaawoodha taane Rabbii keenyattuu dili'ooyneeti duuba gaammallee gaa nuti huunoo gartee badii teenya akkana jedhaniiti fa'atarafuu bidunuubiin badii isaanii aqararan jechuudha. Qaala. Qaala duuba gaa Yuusuf ni jee. Laa tathriiba alaykum al-yawma jechuun har'aan tana isin xixuun hin jirtu jee. Maaliif Yuusuf akkas gootan maa obboleessa akkana gootan namni isinii hin jiru hin jiru har'aan tana jee. Fadhiidoo biratti gad hin deebinu jechuuf deema kaabboleessoo namni gad deebi'eetuma nama sii gadiititu nama fadhiidoo bira gad deebi'ee wajjin fadhiidame. Haaya irraa guddataniituma biruma kutan maal jettan? Rabbummaan isiniif haa araaramuu duuba gaarraan tana isin xixuun hin jirtummoo jee. Wahuwa Rabbiin jee arhamu raahimiina irra rifataa warra namaa rifatuutii Rabbiin karaa isinii haa deebuu jeen gaabboleen Rabbumaan isinii haa tolu jee wahuwa arhamu raahimiin. Idhabuu jechuun mee deemaadhaati jee. Qamiisii haadhaa jechuun qamiisa kiyya kanaan deemaati jee. Nama biraan ergine gartee isaanuma ergee maaliif? Qamisa Yuusuf ka dhiiga qabu geessanii abbaa rifachiisan. Tanaafuu har'aan tana qamisa gammachuutiinis mee isinummaan deemaa dhaqaa jee tunummaanuu isaaniif rifachuudhaaf. Idhabuu deemaa biqamiisii haadaa qamisa kiyya kanaan deemaa dhaatii jee. Halquu jechuun qamisa kiyya kana darbaa jee. Alaa waji abii jechuun fuula abbaa kiyyaa irratti duuba gaa darbaa jee. Yaati jechuun dhugaadha ammallee ni dhufaa basiiran jechuun argaa haala ta'een dhufaa jee. Yookaa yaati jechuun ni ta'a basiiran jechuun argaadha taatii deemaarra darbaa jee. Waatuunii jechuun godaanaadhaatii nakkoottaa jee. Warra keessaniin nakkoottaa jee ajma'iina cufa haala taataniin jechuu gartee du. Ilma isiniif haadhaa fi abbaa maali haboodhaa jira jedhan haadhaa fi abbaa keenyaa fi Ilmaan ilmaan keessanii hundinuu godaanaa jee wanni warra Yaaquub ta'e. Godaanaatii duuba gaana koottaa jeen jee. Walammaa fasalati alciiru jechuun dhugaadha shammadduu yoggumachi baate misrarraa jee. Ammaas midhaan fe'ataniitu achi yaa'anii bar woomaan gana nyaatanii karaan dhufanuu. Na shammadduu yoggumachi baate jechuudha. Misrarraa yoggumachi baate qaala abuuhum jechuun abbaan isaanii ni jedhe. Gara Shaamit deemuudhaaf jecha Misra irraa achi baatee beeku. Qaala abuuhum abbaan isaanii ni jee. Naan dhugaadha dur Misraa fi bar Misraa fi gartee Shaam idduun karaadha karaa wali ba'u jira baarri hin jiru. Baara booda tana faranjiin gartee duba gaa baarul abyadii fi baarul ahmar kan wali dhoofattee markabni akka keessa dalagannaadhaaf nuu mijjaawu jettee dhoofte malee gaafa duraanii dachii qal'oodhaatu biyya Falasxiinii hoggaa dhufte Masruma kanatti as baate jechuudha. Hayya Masri moo Afrikaa kana. Kanumatti as baate. Maal jettan? Qaala abuuhum abbaan isaanii ni jeemmoo jee. Inni laa jidu jechuun anniin harka jee. Shurufkaa Yuusuf kiyyaatiin harka yookaan foolee Yuusuf kiyyaatiin harka jee. Lolaa antu fanniduuni baza baza haasoyta odoo naan jechuu baattanii jee bolee. Baza baza haasoyta odoo naan jechuu baattanii an shurufka foolee Yuusuf kiyyaatiin harka jee. Qaaluu duuba gaani ja'aniin jee. Jara bira jiru ja'anii tallaahi rabbi kakanne innaka lafii dalaalika alqadiim ati jallinuma kee ka dur keessa jirta ja'aniin. Eega Yuusufiin gartee duuba gaammallee gaafa duraa Yuusuf jette hanga har'aattis kunoo Yuusufuma jetta. Yuusuf eessa jira jedhani. Haayye. Falammaa anjaa. Falammaa anjaa jechuun yogguma dhufe jee. Bashiiru. Albashiiru jechuun innaka lafii dalaalika alqadiim, dogoggoruma kee ka dur keessa jirtaasuma jettaanga. Innaka ati lafii dalaalika alqadiim, dogoggora kee ka dur keessa jirta. Eega gaafa Yuusuf gartee bade dogoggorte. Hanga irraatti dogoggora kana gartee duba gaa takkaan dhiifne jedhani. Falammaa anjaa albashiiru, gammachiisaa yogguma dhufe jee. Amma gartee duba gaa namtichi gammachuudhaan deemu naggaadee shammadduu karuma dhiiseeti, warra gaala dhiibu, gaala fe'inaa dhiibu dhiisee, khalaas gartee duuba gaammallee kophuma ceehaadhaa dhufe inni. Falammaa anjaa albashiiru, gammachiisaa yogguma dhufe jee. Alqaahu jechuun dhugaadha, gartee duuba gaammallee gaa alqaahu jechuun qamisa sanni darbe jee. Alaa wajhii jechuun dhugaadha, fuula isaarra ni darbe jee. Fartadda jechuun Yaaquub ni ta'e, basiiran jechuun harkaadha ta'e jechuudha jebboleessu. Fartaddaan kun gartee duuba gaammallee maanaa ni ta'e jechuun maanaa saaraa ta'a jedha. Afaala gartee duuba gaa kurnan maanaa saaraa ta'urraa irtaddaan gartee duuba gaa tokko jedhan. بمعنى سار في الأفعال عشر، تحول عاد درجي لتغنم، وراها قد ارتال، وراها قد استال ارتد فاقد وعرفها والله أعلم. كذن جنر وهار ملي غرتي دوبا استحال ارتد جي، ارتد جي، ارتد معنا سارا قول. قال دوبا ملي نجي. قال jechuun dhugaadha gartee Yaaquub ni jee: alam aqul lakum, saan isiniin hin jenne jee, annii a'lamu jechuun anniin beekan jenne jee, min Allaahi jechuun Rabbirraa jee, maa laa ta'lamuuna, waan isin hin beeyneen beekan isiniin hin jenne duraanuu. Kunoo Yusuf kiyya ni jira gaa, kunoo gartan ammay. Qaaluu duuba gaa ammallee ni jaan jee: yaa abaanaa jechuun yaa abbaa keenya, istaghfir lanaa jechuun dhugaadha, araarama nuu kadhu jaan jee. Hedduu si cinqinee jechuun, hedduu si cinqinee. Innaka lafii dalaalika alqadiim, ati gartee dogoggora kee kan mallee gartee ka dur keessa jirta jennee duuba gaa hedduudha si dirqinee, mee araarama nuu kadhu jaan jee. Hedduu si cinqine kaneenneeti, araarama nuu kadhu jaan. Dunuubanaa, dilii keenyaaf araarama nuu kadhu jaan jee. Innaa kunnaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaa nuti ni taane khaaxi'iina jechuun dogoggoroodha taane, dogoggoroon nuhi malee sii miti, ka dogoggore nuhi malee sii miti, araarama nuu kadhu jaaniin jee. Qaala nabi Yaquub ni jee: sawfa astaghfiru lakum jechuun wiliidhaan ara, sawfa astaghfiru lakum, wiliidhaan araarama isinii kadha rabbii kiyya jee. Innahu jechuun rabbiin jee wal ghafuuru rahiim, akkaan namaaf araarama heddummaataadha, namaaf rifannoota heddummaataadha, wiliidhaan araarama isinii kadhadhaa hayaadha jee, rabbiin namaaf araaramaa jechu. Akkana jennaan dhugaan akkasirratti rabbiin furmaata fideef gaabboleessu. Furmaata bakkuma takka wali qabee, wali kuusee gammachuu guyyuma tokko fidee gartee duba qa'ee Yaaqoobii gadi naqe jechuudha. Gammachuun takka taabaar duraa godaanaatii gartee duba gaana gayaan tetteeysanii biyya Misraan nyaattanii koottaate jettuus gammachuu. Yuusuf dur bade, ka dur badee dhabame gartee duba gaammallee galuunis gammachuu inumaa gaa hangatti qixxooytu hin qabne jechuudha. Hayya, maal jettan? Gammachuu fideetuma qa'ee Yaaqoobi gannaqe. Maashaa Allah, obboleessoo, akkana gaa namni isa eeggate akkanumatti rabbiin irraa fura. Maal jettan? فلما دخلوا. فلما دخلوا jechuu yogguma seenan jee, على يوسف jechuu Yuusuf irra yogguma seenan jee. آوى إليه. Dhufanii godaananii hundaan dhufanii hogguma seenan, آوى إليه، آوى عنده jechuun ibbira qubsiise jee. أبويه jechuun haadha abbaa isaa ibbira qubsiise immoo jee. Warri gariin gartee duuba gaammallee ta abbaa wajjin dhufte haboodha malee haatiin jirtuu jan. Gariin أبويه jee, gartee duuba gaalakkii haatiin inni jirti warri jeesnuma jira. Hayyee, maal jettan? قال. وقال duuba gaammallee ni jee. ادخلوا مصر. وقال ni jechuudha gartee eega seenanii gaa ammaan tana kanaatu sila وقال ادخلوا مصر addura sila. Haaya, وقال duuba gaammallee Yuusuf ni jee. Udkhuluu Misra jechuun biyya Misraa seenaa je'een je'e. Inshaa Allaahu yoo Rabbiin ol aane fedhe je'e aaminiina nagaya haala taataniin seenaa je'een jechu. Akkasi seenaa je'eeni wa aawaa ileehi abaweehi jechuun eega seenanii booda haadha abbaa isaa bira qubsiise. Warafa'a jechuun ol fuudhe abaweehi jechuun haadha abbaa isaa ol fuudhe jee. Akka naan dhugaan agartee duuba gaammallee haadha abbaa isaa ol fuudhe alal arshi. Alal arshi jechuun dhugaan agartee siree irratti ol fuudhe isaan lamaanuu. Ifii wajjiin duuba gaa siree irra teessise jee. Haati ni duute jechuu irratti gartee duuba gaa daliilli dhaabbate numan jiru jaan. Abawee eega Rabbiin jee. Haati ni duutee kanuma ja'an malee daliilli tokkolleen haati isaa duuteeti hamoon gartee duuba gaammallee jala jira. Kan ja'an sun gartee duuba gaammallee waan daliila hin qabne jeen obboleessu. Waza akkana jedha Ibnu Kasiiri qaala Ibnu Jariiriin walam yaqum daliilun alaa mawti ummihi. Walam yaqum daliilun daliilli tokkolleen hin dhaabbanne haati isaa ni duute jechuu kan nuu himu hin dhufne jechuudha. Wadhaahiru alqur'aan immoo zaahirri qur'aanaa yadullu alaa hayaatihaa. Yadullu alaa hayaatihaa haati numa jirti jechuudha nu beeksisaa miine kana nuu kenna. Maalii ni gartee duba gaa kana wanni garagalchinu hin jiru. Wahaadha alladhii nasarahu jechuudha duba gaa ammallee huwa almansuuru alladhii yadullu alayhi siwaaq. Akkuma Ibnu Kasiir jee Ibnu Jariir jee san nulleen jenna je. Haaya nutis akkanuma jenna jechuudha. Maal jettan hin duuneuma jenna. وخروا له Wakarruu jechuun dhugaa dhagartee duuba gaammallee ni kukkufan jee. Lahu jechuun isaaf ni kukkufan jee. جدا Sujuuduu haala ta'anii duuba gaa kukkufaniif jechuudha ammallee gaa akka jennaan dhugaa. Haaya kana jennaan dhugaadha wakaanuu ahada ashara jechuudha garte ilmaan. Ilmaan gartee abbaa isaatiis nama 11 ta'an. Haadhaa fi abbaanis wajjin jiran. Ammallee gartee mana fassaarii manaa masaasanii ba. Maal jedha inni nuuni ja'a. Sujjadan sujuuduu haala ta'aniin kukkufaniif jechuudha. Zamana isaanii keessa shari'aa isaanii keessa sujuudni hin dhoorkamne jee. قال Waqaala duuba gaammallee ni jee nabi Yuusuf ni jee. Yaa abati jechuun yaa abbaa koo jee. Haazaa jechuun sujuunni kun ta'wiilu ru'yaaya jechuun fassaarii manaama kiyyaati immoo jee. Fassaarii manaama kiyyaa min qablu kan ammaan duratte kaniin gaafa ijoollummaadhaa sirra qara'e saniiti jee. Kaniin gaafa ijoollummaa sii odeesse sanii fassaarii manaama kiyyaa Kaniin gaafa ijoollummaa sii odeesse saniiti jeen. Qad ja'alahaa. Qad ja'alahaa jechuun isii san Rabbiin ni godhe immoo jee. Haqqan. Manaama san ni godhe haqqan jechuun dhugaadha dubbii haqaa godhe immoo jee. Qad ahsana bii. Waqa akkanaan naan dhugaadha dubbii haqaa godhe jechuudha jee namni gartee duuba gaafa fagoodhaa deemu ni hurkaa beeka namni tullu deemu ni hurka jechuudha. Yuusufis hurkee abbaanis akkasitti yaadda'uun sun Dirqii malee gartee duuba gaammallee gaariin gaariin gartee duuba gaammallee qayra qabdii ormi keenya ji'u san gaarii fi gaara suutatti deemanii jedhan gaariinis qayra qabdi jechuu gartee duuba nama hurkisiifti namni gaarii deemu nama ni hurka jechuu maal jettan nama sharriidhaa deemuutu nu hurku gadi deemaa mire namni gadoo deemu ka ol deemu wayii tokko Maal jettan? Waqad ahsana bii. Waqad ahsana bii jechuun dhugaa narratti tola oole immoo Rabbiin jee. Akhrajanii. Iza akhrajanii jechuun yoggaa na baase jee. Sijnii. Hidhaa namni na hidhe san irraa hidhaa cubbuudhaa irraa yoggaa na baase san narratti tola oole walam yaqul iza akhrajanii min aljubbi hin jenne la. Iza silaa jubbiitu irra hamtu. Eela keessaa eela keessa kobu darbameemi hin jenne akkas maaliif yoo san jee obboleeyyan kana xixuudha taate. Egaa eela laalaa nama madaa isaanii tuttuqe taate jechuudha. Ifiifuu irra du'anii jiranii isaanii qaamni isaanii hadoodu kana gartee duba gaa lamada ammaas madaa isaanii tuttuqu taate. Maal je'een iz akhrajanii min assijni jedhe. Iz akhrajanii jechuun yoggaa na baase min assijni hidhaa gartee cubbuudhaa sanirraa yoggaa na baase Rabbiin narra tola oole immoo jee. Wajaa'a bikum isiniinis yoggaa dhufe jee. Baadiyaa shaamirraa yoggaa isiniin dhufeen narra tola oole immoo jee. Baadiyaa dachii Falasxiin tana ta'an jechuu gartee duuba gaa dachii Falasxiin tana keessa ta'an dachii Falasxiin amma jirtu kana. Hayyee. بعد أن نزغ الشيطان. Min ba'di an nazaqa shayxaanu jechuun eega shayxaanni badii dalagee booda jee obboleesso. Sanii eega obboleeyyan kiyya badii dalagan hin jenne. Eega shayxaanni badii dalagee booda je. Beeynii idduu kiyyaa fi jee. بين إخوتي. Idduu obboleeyyan kiyyaatti duuba gaa eega gattee badii dalagee booda duuba gaa isin fiduudhaan narra tola oole jee. ربي. Inna rabbii jechuun rabbiin kiyya jee. Latiifun jechuun dhugaan agartee rahmata godhaadha jee. ما يشاء. Limaa yashaa'u jechuun nama fedheef rahmata godhaadha tanaaf rahmata naa godhe jee. إنه Innahu jechuun bar rabbiin jee. العليم. Walcaliimu jechuun faayidaa gabrootan isaa inni akka an beekaadha jee. الحكيم. Alhakiimu jechuun dalagaa isaa keessatti ogeessa jechuudha jee obboleessa. Dalagaa isaa keessatti ogeessa akkatti nama gammachiisa jee obboleessa. Gammannee gammachuun gartee duuba gaa warra Yaquubi buute guyyaa san buuteefirra gammachuun akkasiinuma hin jirtu jechuudha. Kana jennaan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee gaa akkasii gaa. والله سبحانه وتعالى أعلم.